Barsiisaati qoyana. Chapstick bara nama tuqee bakka. Deemtu dubatuma callisitu Maaliin natti balleesse? eenyutti dhunga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo biraatiin walitti deebinaa jira. Akkamitti nagaa keessan fayyada. Arraan tana piraankii ajaa'ibaa qabadhee kan dhufe. Piraankiin sun illee akka namni waan dhalaan biraan dhungatteetti asirratti chapstick ammaan tana ijoollee yaameetiin jira. Na tolchisan jaanii akkasii na tolchanii akka nama namni dhungatee yookaan immoo heeka akka nama akkas bakka hin jiru namni gisee dhungatee dhungoo irraa baddetti fakkeessuudhaaf arraan tana obsee mataa garagalchuuf hin deemaati. Na wajjin turaadha. Viidiyoo kana gadhumaa daawwadha. Yeroo ijoollee naa dibdullee isiniin agarsiisa. Gisee bakka akka itti naa dibaniif naamni waliin ilaalla. Viidiyoo guutuu waraabaa. Hangaan an deemee bakka biraatiin jira. Manatti si dhaqee isiin maal akka taatu waliin ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti akka waliin wajjin daawwattan asumaan kabajaa isin gaafadha. Na wajjin tura. A few moments later. Chapstick dura diddamre. Barsiisa. Won't you take me? A few moments later. Kun haaluma agartan kanaani akkatti dibadheetiin jira. Asiin illee takkaa jira. As abba lama haalaan agarsiisu nurraa agarsiisin sirriitti. Sirriitti agarsiisin. Yes. Ni mul'atame? Kun akkuma agartan kanatti bakka waliin laallaa haga dhuma viidiyoo kanatti daawwadhaadha. Waan akkasuma dibe kanaafi. Isaan lamaan na dibe waan kana akka bakka hin jiru akka fakkeessanii jiranii. Dhugaa miti garuu. Inni agartanii miti akka isaan na dibanii. Isiillee akka shakkine viidiyoo kana agarsiisna. Kunoo paawudara kanaa fi chapstickii taatee jirti haga dhumaatti na hojii daawwadhaadha. Kamiiti? Yaa. Barsi. Kanaafiyyuu laalaan ni qajeelatti haga dhumatti laalaa. So isa wajjin tura. Hojiin tura hojiin. Wajjin tura. A few moments later. Amma dhaqee mana isinitti hin jiran. Bakka isin jirtu hunda isin mana isin mana keessa jirtu. Shawaara jirti yeroo jirtu. Yaa? Hidhattee? Shawaara jirti. Nama wajjin turaadhaati. Isin shawaara jirti. Shawaara jirti. Maal akka isin taatu gisee dhuftu hojii ilaallatee waan shawaara jirtuuf kaameraa keessatti dhifadhaa. Mobaayilii tees kadhatin jira. Kaameraa dhufadhatin jira. Shawaara baatee jirti. Hanga ishiin dhuftutti. Nu wajjin turaadha, obsaan eegaadha. Viidiyoo kana sirriitti ni mul'ata miti mala keessatti taatu waliin ilaalaati. Taatee fi eenyummaan boccee fi waliin ilaalaati. Hanga dhuma viidiyoo kana ta'udha. Ilkeen na nyaachuu maltu hin beeku. Ilkeedhaan na nyaatti. Shakkiin qaba. Ni aartii haalaan aartii saniifuu haga dhumaatti nu wajjin turaadha. Har'aan tan aartiillee waan deebitee nagaa isiin taatu natti hin fakkaatu. Na hanga dhuma viidiyoo kanaatti obsaan daawwadhaadha. Asiin ta'a. Isiin amma shawara baatee dhufaa jirti. Hanga ishii dhuftuuti obsaan viidiyoo kana daawwadhaadha. Like, subscribe waan ta'eef. Obse. Hello. Silkiin teessif deebs. Obse hoka please kottu dhowwan jira bishaan hin fedhaa. Dhufuutti hin jiraati maa akkana hiitaa qoy. Turtee bara maal isa dilaan wanti ni dibatte moo maal qaama dhiqattee baatee maal qaama biraa dhiqachuu jirta? Ilmeen dubaraa waan hedduu hojjetti beektu. Ee dhuga. Akka dhiiraa sana huccuu qofa uffate. Fuula kana akka xiqqisho daqiiqaa 2 waa dibachuu moo qaama guutuu dibachuu jettu tokko dibise. Wayyaa. Qaamallee dibatanii bara. Haaseen. A few moments later. Akkam jira irra bareede. Akka ajaa'ibatti. Egaa mee bishaan oowwu jira akkam ajaa'iba. Ofirraa baastee ati kan. Ah hin baasu bishaan fide. Oowwu wallahi. Akka malee oowwu jira oowwu najjise. Maal taate si ta'u shaaworii sini kan. Oh, eegaan bulee ni ganne. Ganama eegaan lafa bishaan akkasii eegatalee firan buusne san gubbaan qamisa haala gubbuu qaba. Ofirraa baasi kaa'e. Ati maa akka qabdee teettammaa waan achi keessa dafattee jira. Natti oolu jira. Ofirraa baasi kaa. Qamisa Ee. waan hin baasan abbaa isaa qaba. Ee gana sirraa baasa. Ani kana sirraa baasuu barbaada. Ol keetiin baafadha qaba abbaa. Ana sirraa baasi. Maal ta'e? Kun maa? Chapstickii? Eessa bultee dhufte? Maali? Eessa bultee dhufte? Amma gadi hin baane isaan. Ayyee eessa deemtee dhufte? Kun maal chapstickiin asiif as dhudhungatanii akkasii godhanii gadi dhiisan? Chapstickii maali? Maal ta'a? Suma shittoo dubra dubra naa dhoftee dhufte? Shittoo Eenyu wajjin dhoftee dhufte ati? Shittoo hin qabu tara gaggeeffame qabu. Innaa kaatti dibatu baraan hin beeka sirriitti. Suuta jiimii chapstickii fichuu. Chapstickiidha kunoo hin Mee beeku ani mastaati laali mee laali. Kuni maali? Kun maa? Ani irratti hin galu waan takka illee waan hin jenne waan waan xiqqoo malee waan natti. Afinceertu xiqqoo tokko illee itti malee kun laal laal akka namni si dhungate hidhiin nama sana kun asirra. Mee inni ishee mastaati ilaala. Maal ta'a? Ati malee teettee na takaraakkarta waan akkas hojjettee teeffadhu mee ati na takaraakkarta. Mastaati Xiqqoo tokko illee isheen si Yoo qabattu. gisee nama akkatti kan nama Yeroo dubbatti nan qabatin harkaan kichaafu kana. Hai. Ati gartee ani sirraa beeku jirtu yookaan maan taate ammalisa jijjiiramichuu jira ture. Dhagee gisee siin. Garuu waan ati jijjiiramteef arguuf Gisee jira. Dhala bira bira deemtee garfee deemtee zoortee quuftee dhala waliin wal dhungattee. Gisee akka nama dubbisu waan Achi akka akka yoo dubbattee fakkeenya nama tokko hojii gisee akka wal dubbisu yoo dhungate maalitti hin beekan. Akkas eenyu jijjiiran. Eenyuun nagaa waliin jechuun akkana bara. Akkasii- Morma jala si seenta akkas dhudhungachuu maaltu fide ayyee? Ah, maaltu fide natti mika? Qubana keessa boosiin kan turre mee firme maaliin qaba duran agarsiisa. Oo ati qubaan akkas tuqeetti si gubuu jira. Masta- Kan isiin si dhudhungatte sin akkas chapstickii kan sirraa dibdee deemte kan sitti hin dhagahamne xiqqoo tokko illee. Mastaataan lala qoye. Ati yoomtu. naa rifatta qoy yoom xiqqoo tokko naa yaadu nan jaalattu. Amma jaalaltii jaalaltii maal tanaa maaltu wal fide? Oo amma duuba kun chapstick. Hin fakkaata kun. Nagaa naa kenna. Dhiiga hin gartu dhiiga na fakkaata nama. Dhiiga si kenna. Maaltu si dhibe? Kiyyaane. Cabsi oduu. Duuba maal olte waan hin jirre jecha maal ta'u. Maal oltetti ammallee na waliin hin dubbatin atiin. Maal hin balleessu? Dubri dhibii wal qaqqabattee dhuftee wal Kun dubra dhungattee dhibii morma jala miti. seentee si dhungattee. Dhiiga hin gartu. Dhiiga maali? Eessa si mur? Nama dhadhee gartu. Yoo namni si dhabe bara kana hin jiru akkas akkas moo akkas milaan kanati. Laalmi sitti mul'atu kuni. Xiqqoo tokkollee sitti mul'atu laalmi chapstick akka taate. Namni gizee wal dhufee wal dubbisu akka gizee wal dubbisan. Eenyu wal dubbistayyee nam sana natti hin dandeetta. Eenyu? Eegi waan tokko waliin hin qabaanne nam sana agarsiisuu hin Fakkeenyaan baa nama namaa wal dubbise. Gizee namaa wal Fakkeenyaa fi fakkee eenyufa dubbisitu mee har'a gabbaatee eenyufa dubbisitu nama sana hunda deeme mana isaanii irra akka warri chapstick dibatanii mormisa jecha hin gaafadha natti. Chapstick afaan lalteetti wal bira qabdee ilaalta. A'aa afaan wal bira qabee ilaal ati chapstick dibattee turte mormi jalseentee dhungattee turte jedhee deemee gaafadha akkamiin namni dhiirsi kiyya akka mormi jalseenee dhungatu na callaa si dhungachuu qaba bara akkas. Dhugaatti mudifee turte. Dhugaatti mudifee turte. Dhugaastiin maal Dhugaatti mudifee turte. Waan taateef natti mudifee turte. Maal? Ati xiqqoo naa yaaddu. Maal jechuudha An kun? dubraa miti. Dubra siin beekame. Obboleetti dubra hin qabdu. Maal taayitu maal si godhan? Hai maal? Akkana goota. Maal sirra hardhis? Waan irraa hir'istiin jedhu. Ammaa si godhme natti himi. Wanni na si godhu tokkollee ni jirtu. Wanni as sirra hardhis tokkollee Waan ni agoon jirti. siin jee. Waan agoon siin jeen. Awwaa tokkollee sirra hardhisee jira. Ni hir'iste siin jeen. Waan sirra hardhisee hin qaba. Hin jenneen. Alaafu Maal? maaliif dub gara biraa deemta? Maaliif? Maaliif kiyyaa? Amma karaa min deemee agarte qo'ate. Maaliif deemta? Ati dhiiga itti natti himte duuba kan chapstick ija kiyya kanaan akka arguu jiru akkam godhe si aman? Akkam godhe si aman? Amma taa dhukkubsee. Ara lakki dukku tokkollee na rifadhu. Ati maaltu kana si godhe qo'e? Wannaan hin qabne ka dhalaan dhibiin qabdu hin jirti. Hin jirtu ni hin beeku. Gana immoo maali akka taate ni beektaa? Dhiiga siin hin jenneen. Dhiiga maal akkasiin chapstick arguu jiru. Ati dhiiga itti na takaraakkarta. Bakka waan firaa. Dhiiga naan jette xiqqoo tokkollee. Ta'u kun osoo Sheemii siin qabattu ati. Bakka teemi agartee maal taate? Maal taate? Maal taate qoye? Bakka chapstick kana achi gocha waan akkana jechuun. Naan qabin bakka narraa deemu. Waan akkana jechuun. Bakka narraa deemsi dubbisuun fedhan nam dubbisu. Maal taate xiqqoo waan chapstick bara nama tuqee bakka nama tuqe akkuma nama tuqee jee akkuma waan nu tuqeetti bakka chapstick kana itti kan kan Narraa taate. dhaabee anaasaa hanki kan hin fedhu bakka. Nagayeera. Eh? Nagayeera bakka natti naasanii narraa deemu bakka. Please dhiifama ta'e. Narraa deemee fedhu. Maan kofalta mallaatiin dhalaa dhibi dhungattee quuftee gad dhuftee ammallee asitti Prank, dubbatta. prank. Agartee na lagamas. Prank akkamitti kan itti badillee sitti hin garsa please. Narraa deemee ba'a. Maraatti wallaahi. Teen tereere. Agartanii jirtanii prankiin kiyya dhumni isaa aaratee jira akka aartee silaan namaan kabriita Narraa deemee. silaan nama kabriita fidee akka tuqeene tishi maali kabriita silaa akkas godhe irraa ni balbala ibiddini prankiin kiyya akkas takkaate hin bareedu gillaalla. Bar dhuguma waan dhalaan biraas eenyus dhungate eenyutu akkasii bareeche garuu? Eenyutu akkasii bareeche? Lalla nuuraa fi anaanii kana wal jira. La Si dhungatte? maali yoo na dibdan powderaani kanaan tuutti chapstickiin powdera gubbaan dibdi. Haala chapstickiin tuutti kan gubbaan tuutti haalli akkatti qarshii isaatti baasan jechuudha. Fakkaatti jenaan nan hin godhu dura qabni laalla. Hin baane chapstick immoo kana isin jaa prankiin xiyyootu naaf sakke naa milkaa'ee jira. Dhuga mataan na dhukkubee. Warri Amma daawwan abiddi dafi. Share, like, subscribe godhuun dagatinadha. Nagaan nu oola. Guyyaa gaarii isin jenna. Nagaatti jaan. Isan jaalannaa. Isin kabajnaa aga viidiyoo biraatti wal deemnutti. Nagaan nu tura.